Nagaan Waaqayyoo akkasumas immoo kabajni jaalallee Waaqa Abbaa Ilmaa fi Hafuura Qulqulluu bakka jirtanitti hunduma keessan faana ta'u jecha hordoftoonni fi kabajamtoonni televezyiinii mana Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa biyya keessaa fi biyya alaa bakka jirtanitti nagaan Waaqayyoo isin faana ta'u jecha egaa akkuma beekamu yeroo hundumaa galgala keessaa sa'aatii tokko gubbaa irratti kibxata yeroo hundumaa karaa foddaa televezyiinii mana Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa qophiin yookiinis immoo sagantaan barumsa amantaa kan laatamu ta'a. Maarree kanumatti aansuudhaanis guyyaa irraa kanatti barsiisonni jaallatamoonniif kabajamoon mana Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa keessatti tajaajilan Magaabii Hayimaanoot Barsiisaa Tsaggaa Tolaatii fi akkasumas immoo Barsiisaa Eliyaas Mulaatu waliin guyyaa irraa kanatti istiidiyoo keenyatti ni argamna. Maarree egaa guyyaa kanatti sagantaa keenya kana gubbaa irratti Hafuurri Qulqulluun maalidha? Hafuurri Qulqulluun eenyurraa ba'e? Hafuurri Qulqulluun kiristaanotaaf faayidaa yookiinis immoo bu'aa maalii qaba kan jedhu waliin laalla. Isinis hundumti keessan haga sagantaa xumura kanaatti nu faana taasisaniin jecha waliin turra. Akkuma beekamu Hafuurri Qulqulluun maali jechuun dura yeroo kana eebbisee kan nuuf kennee uumaan keenya Hafuurri Qulqulluun galanni isaaf haa ta'u jenna. Waa'ee Hafuura Qulqulluu waan ta'eef jechuudha. Hafuurri Qulqulluun uumaadha. Uumaa ta'uu isaa immoo kitaabileen adda addaa isa kana dhugaa ba'u. Dhugaan kun ammoo kitaaba qulqulluu wajjin wal qabsiiseeti. Egaa qaamolee sadan keessaa Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluu kan jennu Waaqa tokko jennee yeroo kamiyyuu tajaajila keenya keessatti maqaa addunyaan ittiin uumame, maqaa uumaa, maqaa lubbuu barabaraa yookaan jireenya barabaraa ta'uu isaa kitaabni qulqulluun dhugaa ba'a waan ta'eefu. Akkuma waliigalaatti Hafuurri Qulqulluun eenyudha jechuudhaaf Hafuurri Qulqulluun uumaadha. Hafuurri Qulqulluun uumaadha jechuun maal jechuudha? Kitaaba qulqulluu wajjin Hafuurri Qulqulluun na uume jedha. Egaa akkuma beekamu Iyyoob irratti boqonnaa 33 lakkoofsa 4 irratti Hafuurri Qulqulluun na uume jedha. Kana jechuun maal jechuudha? Uumaa ta'uu isaa isa kanaan dhugaa ba'uu dandeenya. Kana qofaa miti. Akkuma beekamu kakuu haarawaa fi kakuu moofaa keessatti illee waa'ee Hafuura Qulqulluu uumaa ta'uu isaa yookaan ammoo waa'ee waaqummaa isaa kitaabni adda addaa dhugaa ba'uu danda'a. Kan wajjin wal qabatee egaa bal'inaan itti dhufna illee yaada uumaadha. Galanni Waaqayyoof yaa ta'u kanarraan nu ga'e. Egaan barsiisaan keenya ibsaniiru. Hafuurri Qulqulluun eenyu jennee gaafa laallu jalqaba kitaaba qulqulluu irratti seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 3 irratti gaafa eegallu gaafuma kitaaba qulqulluu dubbisuu eegallu takkuma erga deemne waa'ee Hafuura Qulqulluu arganna. Innis maal jedha? Hafuurri Qulqulluun bishaan irratti bu'ee ture jedha. Kun immoo uumama jalqaba uumaadha jedhaniiru abbaan keenya. Hafuurri Qulqulluun uumama eebbisuudhaan, uumama jiraachisuudhaan, uumaa ta'ee jiraachuudhaan akka ture nutti hima. Kitaaba qulqulluu gaafa dubbisnee golobnus raajii Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 13 irratti maal jedha? Misirroonis Hafuurichis kottaa jedheera jedheet gooftaa keenya Yesuus Kiristoos Hafuurri Qulqulluun uumaa jiraataa akka ta'e kitaabni qulqulluun nutti himaa jechuudha. Egaan Hafuurri Qulqulluun eenyu kan jedhu kan immoo afaanota adda addaatiin gaafa laallu fakkeenyaaf afaan warra Ibrootaatiin raa haa qidduush ይባላል jedhama jechuudha. Haa qidduush jechuun kun Hafuura Qulqulluu qilleessa gaarii ta'uusaa nutti himaa jechuudha. Akkasumas afaan Giriikitiin immoo nuumaa haagiyoon jechuun Hafuura Qulqulluu akka ta'e nutti hima. Akkasumas afaan Giizitiin manfas qidduus kan jennu kun wayim immoo Pharaaklitoos kan jennu kun Hafuura Qulqulluu ta'uusaa nutti himaa jechuudha. Jechuma sarraa gaafa kanaaf Hafuurri Qulqulluun uumaa jiraachisaa gargaaraa tasgabbeessaa ta'uusaa beekuutu nurraa eegama jechuudha. Zasaratsa ma'aaf kan jechuun maal jechuudha? Argamee osoo hin taane ba'ee kan jedhudha. Akkasarraa'udha. Ba'ee kan jechuun maal jechuudha? Zasaratsa ma'aaf jechuun kun giizifaan qofaa
ka ibsamuu danda'udha. Gara afaaniitti garuu yoo geeddarre afaan adda addaatti ibsamuu hin danda'ama. Dura barsiisaan keenya barsiisaa Eeliyaas akkuma dubbatanii hafuurri qulqulluun eenyudha karaa adda addaatiin ibsaa turaniyyuu. Pharaaqiliixos jechuun isa afaan biraatiin yookaan ammoo Giriikiffaan illee Ibraayistiin illee Sooris afaan adda addaatiin ibsuu hin danda'ama. Akkuma san ta'ee garuu hafuurri qulqulluun kun eenyurraa argame yookaan ammoo eenyurraa ba'e isa jedhuuf zasaratsa am'aab abbaa irraa kan argame. Isa kana amantoota adda addaa irraa adda baasuudhaaf amantaan keenya yookaan ammoo sirri amantaa keenya dhuguma barsiisaa qara akkuma ibsitanitti fakkeenyaaf malakut sadin jennu fakkeenyaaf amalummaa isaatiin waaqummaa isaatiin jennee sadi jennee waamuu hin dandeenyu. Waaqayyo amalummaa isaatiin uumuudhaan akkasumas ammoo addunyaa kana dabarsuudhaaf meeqa jennee tokko jennee. Kanaafuu waa'ee hafuura qulqulluu abbaa irraa ba'e yommuu jennu zasaratsa am'aab yommuu jennu kana maal jechuudha? Isarraa kan ba'e yommuu jennu baahirii jechuun amalummaa isaa irraa odoo hin qoodamin tokko kan ta'e jechuudha. Kanaafiyyuu egaa kadhannaa keenya irratti fakkeenyaaf ጸሎተ ሃይማኖት jennu irratti zasaratsa am'aab sigillootonni seeboo misala awwal zanababa nabiyyaat kan jechuun maal jechuudha? Calqaba raajjotaan kan dubbatame abbaa irraa kan ba'e abbaa irraa ba'e yommuu jennu hafuurri qulqulluun gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos waa'ee hafuura qulqulluu yommuu dubbatu ani gara samiitti ba'a an deemuu isiniif wayya. Ani yoo deemu hafuurri qulqulluun sun gara keessanitti dhufa jedha. An deemuu baannaan garuu hin dhufuu hin danda'u. An beessa jiranni abbaa yookaan ammoo aab jennu isa bira jira jechuudha. Isarraa kan dhufu isarraa kan ba'e jechuudha. Kanaafiyyuu egaa akka seeraa fi heera mana amantaa keenyaatti zasaratsa am'aab jechuun abbaa irraa kan ba'e jenna malee ilma irraa yookaan Kiristoos irraa kan argame jennu abbaa irraa kan ba'e. Kana jechuun maal jechuudha? Fakkeenyaaf Kiristoos illee yommuu samirraa gara dacheetti dhufu isma bafaqaadu eeyyama abbaatiin eeyyama hafuura qulqulluutiin eeyyama ofii isaatiin dhufee addunyaa fayyisee jennee dubbanna. Kun kallattii barnoota keenyaati. Dhugaa ba'uu barnoota keenya yookaan ammoo ortodoksummaa yookaan ammoo woloomaati jechuudha. Kana wajjin yommuu walqabu eessa irraa argame isa jedhuu fi eenyurraa ba'e isa jedhuuf akka barnoota mana amantii keenyaatti akka ortodoksii keenyaatti eenyurraa aab yookaan ammoo abbaa irraa kan argame jenneeti ka dubbannu. Hafuurri qulqulluun kun argame yookaan ba'e jennee yommuu dubbannu argameen isa ibsuu hin danda'u. Ba'e jennee isa ibsina. Maaliif qarallee tureera ammallee jira. Fakkeenyaaf hafuurri qulqulluun abbaa irraa ba'e yookaan ammoo gara dacheetti dhufe yommuu jennu abbaa biraa deeme jechuu hin dandeenyu. Isaa miti gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos iyyuu samirraa gadi bu'eera yommuu jennu samirra hin jiru jechuudha miti. Maaliif iddoon hin jiraanne hin jiru. Kanaaf Isaayyaas maal jedha? Gara samiitti osoo ol ba'e ati achi jirta. Gara dacheetti illee osoo gadi lixe ati jirta. Iddoon ati hin jiraanne eessaadha? Yeroo kamiyyuu amalummaa isaatiin guutuudha jechuudha. Hafuurri qulqullullee haa ta'u, aab yookaan abbaallee haa ta'u, ilmi hafuurri yookaan ammoo Kiristoos inni dhufee isallee haa ta'u, amalummaa isaanii tokko waan ta'aniif iyyuu jechuudha. Kanaafuu hafuura qulqulluu yommuu ibsinu eenyurraa ba'e yommuu jennu abbaa irraa ba'ee addunyaatti kan argame yookaan ammoo guutuu addunyaatti lubbuu addunyaa hundaa kan ta'e jechuudha. Jireenya addunyaa kan ta'e jechuudha. Kana. Galatooma barsiisan keenya gaaffii sirriitti waan ibsaniif sarratti wanta dabalu waan gabaabduudha. Egaan hafuurri qulqulluun abbaa irraa ba'e jechuun akkuma isaan ibsan manneen amantaa biroo abbaa irraa ilmaa irraas jedhanii barsiisu. Amantaan keenya ortodoksii garuu haala kanaan hin barsiisu abbaa irraa akka inni argame. Garuu immoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara inni erganii gara samiitti deemee hojii fayyisummaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hojjete san namoonni akka yaadataniif, namoonni akka hubataniif, namoonni akka beekaniif bakka gooftaan keenya Yesuus Kiristoos samiitti beesan lafa kanatti dhufuudhaaf hafuurri qulqulluun nyaachisuudhaan, tiksuudhaan, jiraachisuudhaan hojii gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dubbii fayyinaa inni addunyaa kanaan hojjete kana ibsaa kan jirudha jechuudha bara kanaa jechuudha. Barri kun bara hafuura qulqulluudhaan itti hoogganamu jechuudha. Akkuma naakaasan gaaffii keessan kennaan hafuura qulqulluu baay'eedha. Waaqayyo garuu tokko jedhamee akkuma ibsame kennaan hafuura qulqulluu yookaan immoo
hojiin hafuura qulqulluu lafa kanarratti baay'eedha. Fakkeenyaaf yoo kaasne kennaawwan ijoo gurguddaa keessaa tokkoffaan hafuurri qulqulluu hiikama ogummaa wayim ደግሞ wisdom isa jennu kana namootaaf nu kenna jechuudha. Ogummaan namootaaf kenname kun immoo namoonni akka kalaqan, akka yaadan, sammuu isaanii qulqulluun Waaqayyoon nuuf kenna kan akka itti fayyadamnuuf, akka ittiin wanta haaraa oomishnee jiraachisnee itti fayyadamnee dabarruuf ogummaa kana namaa kenna jechuudha. Ogummaan kun ogummaa karaa foonis karaa hafuuras ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf namni ogummaa qabu karaa foonis karaa hafuurawaatis ittiin jiraatee darbudha jechuudha. Inni lammaffaan beekumsa. Beekumsa gaafa jennu Waaqayyoo beekuu jalqaba namni Waaqayyoo beekuuf hojii Waaqayyoo hubachuuf amalummaa waaqummaa isaa hubachuuf maal gochuu qaba? Hafuura qulqulluudhaan hoogganamu, hafuura qulqulluudhaan jiraachutu irra jiraataa jechuudha. Amantaa cimina amantaa qabaachuun yookaan immoo amantaadhaan cimanii jiraachuun hafuura qulqulluu nama barbaachisa. Amantaa keenya keessattuu bara rakkinaa, bara dhiphinaa, bara qormaataa keessatti namoonni amantaadhaan cimanii akka jiraataniif gargaarsa hafuura qulqulluutu barbaachisaa jechuudha. Raajiiwwan adda addaa hojjechuu yookaan immoo raajiiwwan gurguddaa dubbachuu kun asirratti xiyyeeffannoo gochuutu irra jiraata. Bara kana keessattuu raajonni baay'een kaanii jiru. Namoonni baay'een raajiidha jedhanii maqaa isaanii of kaasan. Kana jechuun maal jechuudha? Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa gara samiitti ol deemu maal jedhee? Hafuurri qulqulluun gaafa dhufu kan darbe amma kan jiru gara fuulduraattis kan ta'u sinii ibsaa jedha. Kana jechuun namni hafuura qulqulluudhaan hoogganamu addunyaan kun akkamittiin akka jiraatuu fi addunyaan kun akkamittiin akka darbu beekee jiraata. Garuu namoonni tokko tokko waan nyaatan, waan dhugan, waan irra darbu, waan konkolaataa akka argatan, qarshii akka argatan, haadha manaa akka argatan qofa dubbatu kun immoo raajiidha jennee ibsuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaaf kennaa keessumattuu immoo namni hafuura qulqulluudhaan hoogganamu raajii sobaa fi dhugaa adda baaseetti kan jiraatu jechuudha. Raajii sobaa fi dhugaa adda baaseetti hin beeka jechuudha. Qormaan waan ta'u waan isarra ga'uuf jedhu sirriitti hubata namni hafuura qulqulluudhaan hoogganamu jechuudha. Keessattuu kennaan hafuura qulqulluu baay'eedha. Galaatiyaa boqonnaa 5:22 irratti yeroo baay'een beekna kennaan hafuura qulqulluu maali? Jaalala nama qabaachuu. Keessattuu namni Waaqayyo wajjin jiraatu waaqummaa amalummaa Waaqayyoo jiraachuu namni barbaadu jaalachuutu irra jiraata. Maaliif kun amalummaa Waaqayyooti yookaan immoo waaqummaa Waaqayyooti waan ta'eef jechuudha. Jaalala, gammachuu, nagaa, obsa, garraamii ta'uu, kennuu danda'u. Fakkeenyaaf asirratti yoo waa tokko ibsuun barbaadan namoonni baay'een qabeenya qabaatu, qarshiin gurguddaan isaan harka jiraachuu danda'a. Hafuura qulqulluudhaan yoo hoogganamne ta'e kennuu hin danda'an. Namoonni tokko tokko garuu qarshii xiqqoodhaan ofii nyaatanii, nama nyaachisanii, ofii quufanii, nama quubsanii, hiyyeessota gargaaranii hin jiraatu. Maaliif kennaa hafuura qulqulluudhaan waan hoogganameef jechuudha. Baay'ee qabaachuun baay'ee dhabuus miti. Namni hafuura qulqulluudhaan hoogganamu, namni kennaa hafuura qulqulluu qabu gara laafessaa fi arjoomaa ta'a jechuudha. Kanaaf kennaan hafuura qulqulluu yookaan immoo bu'aan hafuura qulqulluu Galaatiyaa boqonnaa 5:22 barreeffameera. Kennaan hafuura qulqulluu baay'eedha jechuudha. Kanaaf hafuurri qulqulluun jireenya keenya keessatti shoora guddaa taphataa jechuudha. Namni hafuura qulqulluudhaan hoogganamee akka yaada Waaqayyootitti akka yaada Waaqayyootti jiraachuutu irra jiraataa jechuudha. Kun immoo firii isaatiin beekama. Tajaajilaa jirru kuni hafuura qulqulluudhaan kan guutame laata. Gama gaafii kanaatti osoo hin deebini barsiisaan keenya egaa akkuma ibsan kennaa hafuura qulqulluu waa tokko tokko dabaluu barbaada. Dhiifama wajjin fannu saggaa manfas qidduus laaliin amma kuni waa'ee tajaajila wajjin kan wal qabateedha. Kennaa wajjin kan wal qabateedha. Maal jechuudha? Hiikni isaa fannu saggaa manfas qidduus laaliin. Kennaa hafuura qulqulluu kan kee nuuf laadhu jechuudha. Kennaan kun ammoo uffatamuu danda'a. Laphee keessatti illee jiraachuu danda'a. Fakkeenya yeroo tokko tokko qullaa dhaabbachuu illee jira. Namni hafuura tajaajilaa ta'e namni kennaa kanaan qabaanne qullaa dhaabbatee jechuudha. Qaamni isaa uffata hafuura qulqulluun barbaachisa. Kanaaf iyyuu warri cubbamtan Kiristoos uffattee jirtan jedhame. Kiristoos yeroo kamiyyuu dhufaatii isaa gadi fageenyaan garraamummaa isaa, gaarummaa isaa, fayyisaa addunyaa ta'uu isaa kan ibsu hafuura qulqulluudha. Hafuura booddeetti dhufaa sanatti booddeetti dhufaa barsiisaan keenya waa'ee kennaa nama dhuunfaa tokko keessatti argamu ibsanii jiran. Nama kennaa fakkeenyaaf dhuunfaa tokko keessa nama dhuunfaa tokko keessatti kennaan hafuura qulqulluu maal fakkaata isa jedhu ibsanii jiran.
Garuu Pharaaqliixos jedhu suni hafuura qulqulluu ta'uu osoo ta'ee jiru hiika addaa yommuu laallu waa shan tokko laaluu dandeenya. Fakkeenyaaf naazaazii jedha. Kennaa wajjin kan wal qabate jechuudha. Waa'ee amma namni tokko hafuura qulqulluudhaan tajaajilaa jira moo tajaajilaa hin jiru itti dhufna sana. Naazaazii jechuun maal jechuudha? Inni kun egaa akkuma beekamu afaan Gizaatiin yookaan ammoo afaan adda addaatiin ibsamuu danda'a. Isa tasgabbeessu jechuudha. Nama tokko keessatti hafuurri qulqulluun jiraachuu isaa kan beektu nama tasgabbaa'e ta'u. Naazaazii jechuun tasgabbaa'uu qofaa miti. Tasgabbaa'uu qofaa miti. Naazaazii jechuun nama waan jabeessu jechuudha. Fakkeenyaaf humna hafuuraa namni qabu tokko humna akka qabaatu kan taasisu hafuura qulqulluudha. Hafuura qulqulluu kanaaf iyyuu Kiristoos maal jedhee hafuurri qulqulluun ni dhufa humna isiniif ta'a isiniif ibsa akkas ta'a wanta hundaa isiniif ibsa jedhee jira. Kanaafuu naazaazii jedhama hafuurri qulqulluu kan Pharaaqliixos jechuun jechuudha. Inni lammaffaa immoo naazaazii qofaa miti. Matsinii jechuun maal jechuudha? Kan jabeessu jechuudha. Kan jabeessu jabina hafuura qulqulluudhaan jabaachuu tajaajilaan jabaachuu qofaa miti. Tajaajilu qofa dubbii keenya irratti tajaajila qofaa osoo hin taane namni namummaa isaa eegee akka jiraatu kan jiraachisu kan jabeessu hafuura qulqulluudha. Kanaafuu maal jedhaa? Naazaazii isa jedhu. Sadaffaan matsinii jechuudha. Sadaffaan mantsihii jechuun kan qulqulleessu jechuudha. Hin qulqullaa keessi maaliidhaaf? Hojiin inni hojjetu lallabni isaa tajaajilli isaa qulqulluu akka ta'u yeroo kamiyyuu namaafillee akka qulqulluu ta'u jechuudha. Maaliif isa san akka qulqulleessu kan taasisu hafuura qulqulluudha yookaan ammoo Pharaaqliixos isa jennu sanaadha. Pharaaqliixos isa jennu sanaadha. Akkas jedhaa deemee mastafsihii ka gammachiisuudha. Namni tajaajilu tokko yeroo kamiyyuu nama gaddu ta'uu hin danda'u. Fakkeenyaaf iddoo tajaajilu taate yoo ka gadditu taate yoo gadda kan kee qofaa ka ibsu taate akkasii miti. Kanarratti egaa duukaa bu'oonni yeroo baay'ee gara gamoo addarash keessa seenanii Ayihudootaan tumamanii dhiiganii yommuu baanitti yommuu uummataaf mul'atan garuu inzee watsoo itti feessu yommuu baan gammadaa baan kolfaa baan jechuudha. Laal qaama isaa irratti waa adda addaatti mul'atee jira. Miti kana dhiigni lolaa jira akka bishaanitti lolaa jira. Wantoonni adda addaatti mul'atee jira. Garuu isaan baay'eetu kun namoota gammadaadhaan namoota gaddanii miti. Maalidhaa? Isaan keessa kan jiru abiddi hin dhaabne hafuura qulqulluu jira jechuudha bakka. Kan gammachiisu jechuudha. Kana mastafsihii jedhama. Kan gammachiisu jechuudha. Ati wanta biyya lafaa kana dhabuu dandeetta. Kanaafuu samirratti waan ittiin eebbifamtuudha. Kiristoosii waan qabatteef. Kiristoos ammoo gammachuudha. Kiristoos jireenyaadha. Kiristoos kan keeti. Waa'ee Kiristoos sana si mul'isaa jira. Gatiin siif kafale sana waan laaltuuf. Kanaafuu ati biyya lafaa citizen yookaan ammoo lammummaa biyya lafaati miti. Isa samii san waan qabatteef gammadaa taate jiraata. Kana mastafsihii mastasrii. Kana jechuun maal jechuudha? Cubbuu kan hiikuu danda'udha. Kanaaf waa'ee hafuura qulqulluu yommuu dubbannu hiika adda addaatiin akkuma kitaaba qulqulluu manni amantii keenya kana wal qabsii barsiisu gaafii gaafatame namni hafuura qulqulluutiin dhugaa yeroo ammaa kana yommuu laallutti yeroo baay'ee tajaajilli keenya hafuura qulqulluudhaan kan guutameedha. Gaafiin kana inni guddaa kan guutameedha akka baaf kibbatti baaf dhiyaatti dhiyeenya fagootti ilaallu kana hafuura qulqulluu wajjin kan wal qabateedha. Tajaajilli hundaa tajaajillu kun hafuura qulqulluu wajjin wal hin fakkaataayidha. Gaafiin guddaan kanaadha. Dhugaa dubbachuudhaaf yeroo baay'ee tajaajila keessatti hafuurri qulqulluu yaadni hafuura qulqulluu gaggeeffamuu baannaan tajaajilli kennamaayyuu miti. Ni guddaan jechuudha. Namni tokko yommuu imalu yommuu ba'u kaayoon isaa hafuura qulqulluu tajaajiluudha. Fakkeenyaaf duukaa bu'oonni deemanii jiran huuroo maaruusa kulluu azanaaf haala muusaba wangeela kulluu fixrat deemaa gara handaara lafaatti kaabaaf kibbatti bahaaf dhiyaatti yommuu isaan deeman sanatti kunu xabiibaan kamaaroo midra wayyee waan kamarg akka bufaat maal ta'e garraam yookaan ammoo yeroo baay'ee garraamummaa jechuudha. Akka gugeetti ammoo laphii gaarii qabaadha. Kana jechuun yommuu deeman sanatti isaan akka deeman humna kan ta'eef fakkeenyaaf iddoo wangeelaaf hin tolle keessa deeman abidda keessa deeman diina keessa deeman namoota wangeelaa hin beekne keessa deeman Kiristoosii qabatanii deeman hafuura qulqulluu humna qabatanii deemanii kan hojii yommuu laallu kaayyoon isaanii hanga handaara lafaatti hafuura qulqulluu isaaniif ibsu sana qabatanii deemaa jiran yommuu gara galma tokkootti yommuu seenan abiddi jiraachuu danda'a.
abidda sana keessa illee seenan eenyutu isaan seesaa jira hafuura qulqulluudha dhugaadhaaf deemaa jirani. Qaamni isaanii guutuu miti fakkeenyaaf lukaan qaban harkaan qaban ijaan qaban funyaan qaban qaamolee biraan qaban garuu wanti isaan dubbatan yeroo makamiyyuu Kiristoos waan ta'eef isatu isaaniif ibsa jechuudha. San akka ibsu kan taasisu inni guddaan hafuura qulqulluudha. Kun kan duukaa bootaati. Hadda maal fakkaata inni guddaan kana egaa hafuura qulqulluu wajjin yommuu laallu dhugaa dubbachuu hin jiru jechuun hin danda'amu. Dhugumaa hin jiru jechuun hin danda'amu. Waaqayyo isaan dhoksee yookaan ammoo akka mudhanne taasisee haga handaara lafaatti wangeela kan lalaban gatii kan kafalan jiraachuu danda'an. Jiraachuu danda'an hin jiru jennee dabaddamuu hin dandeenyu. Dhuburuu hin dandeenyu. Kanaafuu akkuma walii galaatti garuu tajaajilli keenya maal fakkaachuu qabaa isa jedhuu fi hafuura qulqulluudhaan kan guutame yaada dhugaaf Kiristoos irratti kan hundaa'e ta'uu qabaa kana jala sararuu qabna. Egaa kanuma yaadni koo. Irra deebiin galanni Waaqayyoof haa ta'u. Egaan gaaffii dura nu keessanii lallabdootaaf yookaan immoo warra Waaqayyoo tajaajilaniif gaafa isaanii waltajjiitti ba'anii buleessa keenyaaf yookaan barsiisaa keenyaaf hafuura qulqulluudhaaf ilaanirra jalqabuma waltajjichi kan hafuura qulqulluuti kan hafuura qulqulluudhaan gaggeeffamu. Kun waanuma barteedhaan jedhamu natti fakkaata malee waltajjichi kan hafuura qulqulluun kan hoogganu barsiisa san kan dubbisu barsiisa san sagalee Waaqayyoo akka inni dubbatu humna kan inni ta'u kan inni dubbatu san immoo seexana irra darbee sagalee Waaqayyoo kan dabsu sagalee Waaqayyoo duubatti kan deebisu isarra darbee namoota dhagaaniif gurra isaanii alaa osoo hin ta'in keessa isaaniitti akka dhagaaniif kan gargaaru isuma hafuura qulqulluudha waan ta'eef kun akkana natti fakkaata. Yeroo baay'ees namoonni baay'een abbootiin baay'een yaadatti kennu kana hubachuu fi dhaggeeffachuutu nurra jiraata jechuudha. Egaan kitaaba qulqulluu keessatti Waaqni Abbaa, Waaqni Ilmaa yeroo baay'ee ka'eera, yeroo baay'ee dubbatameera. Hafuurri qulqulluunoo kan jedhamu kana yoo ilaalle hafuurri qulqulluun kitaaba qulqulluu keessatti yeroo baay'ees ka'eera. Hojiinsaa inni immoo hojii isaarra darbee immoo namoonni isa tajaajilan wanta isaan hojjetan kitaaba qulqulluu keessatti kan barreeffamee jira jechuudha. Fakkeenyaaf hafuurri qulqulluun Waaqa jennee irra jalqabna. Jalqaba irratti jechuudha. Hafuurri qulqulluun Waaqa ergatee immoo hin sobamu. Hafuurri qulqulluun Waaqa ergatee immoo isa fuulduratti yakka hojjechuun badii hojjechuun hin danda'amu jechuudha. Kanaaf hojii ergamtoota boqonnaa 5:3 irratti namoota lamaan hubachuu hin dandeenya. Duuka bu'oota wajjin jireenyi isaanii isaan garuu qabeenya isaanii gurguranii hafuura qulqulluu sobuuf hafuura qulqulluu jalaa dhokachuuf qarshii kanarraa arganneerraa kan ammoo isin biratti gashina jedhanii waan dubbataniif Phexros maal jedhanii hinduutaa jedhanii gosumatti miirachuudha. Erganni boqotee booda immoo haati manaa isaatis sanuma waan itti dabalteef abbaa manaa kee warri awwaalanii dhufaa jiru asis garasuma jedheen jechuudha. Kanaaf hojii hafuura qulqulluu Waaqa hafuura qulqulluu sobuun jalaa baqachuun akka hin dandeenye nutti himaa jechuudha. Akkasumas immoo Waaqni hafuura qulqulluun yookaan hafuura qulqulluun uumaa akka ta'e kitaaba qulqulluu irratti barreeffameera jechuudha. Kunis immoo seera uumaa boqonnaa 1:2 irratti hafuura qulqulluun Waaqayyoon bishaanirra hin socho'aa ture jedha. Kanaaf hafuurri qulqulluun uumaa ta'uusaa uumama kana argamsiisuu isaati nutti himaa jechuudha. Kanaaf kitaaba qulqulluu keessatti waa baay'ee ka'eera jechuudha. Gabaabumatti gaafan kana gabaabsanii kitaaba qulqulluu keessatti hojiin hafuura qulqulluu waa'een hafuura qulqulluu ka'eera jechuudha. Kanaaf hafuura qulqulluun Waaqa, hafuurri qulqulluun jireenya kenna, hafuurri qulqulluun nama keessatti hojjeta. Namoota gaarii hojjetan, namoota gaarii dubbatan, namoota qajeelummaa qaban, namoota kennaa addaa qaban yoo ilaalle hafuura qulqulluutu isaan sochoosaa jechuudha. Hafuurri qulqulluun qajeelchadha, barsiisadha. Hafuurri qulqulluun namni hafuura qulqulluudhaan hoogganamu, namni hafuura qulqulluun keessa isaa jiraatu hojii hafuura qulqulluu kan immoo kennaa hafuura qulqulluu kana wanta hafuura qulqulluun isa dhowwamu, wanta hafuura qulqulluu isaa eeyyame immoo hojjechuu ni danda'a jechuudha. Kanaaf qajeelcha hafuura qulqulluutiin keessattuu tajaajiltoonni hoogganamuu akka qabnu hoogganaan bataskaanaa giddu galeessi waaqeffannaa keenya hojii hafuura qulqulluuti. Kanaaf waaqeffannaa keenya keessattis hojii hafuura qulqulluutiin wantoonni geeddaraman, wantoonni amantaadhaan arginu, wantoonni dabarree ilaallu hojii hafuura qulqulluudhaan kan amannu jechuudha. Kanaaf hafuurri qulqulluun jajjabeessaadha. Hafuurri qulqulluun namoota dadhaban, namoota rakkatan, namoota dhiphatan, namoota karaa adda addaa keessatti dhiphatanii jiran, namoota hidhaman, namoota dhukkubsatan kan jajjabeessu hafuura qulqulluudha. Namni jechaan nama jajjabeessa. Hafuurri qulqulluun garuu keessa namaatti jajjabeessa jechuudha. Hafuurri qulqulluun humna.
Kuni akka mana amantaattis akka namoota dhuunfatittis hafuurri qulqulluun humna guddaa. Hafuura qulqulluu malee dhaabbatanii deemuun, hojjetanii argachuun, baratanii beekuun hin danda'amu jechuudha. Kanaaf hafuurri qulqulluu jireenya namaa jijjiira. Namoonni hafuura qulqulluudhaan hoogganaman jireenyi isaanii kan jijjiiramee fi jireenya badhaadhinaa kan ta'edha jechuudha. Egaa kiristaanotni mana keessan teessanii sagantaa kan haga saate kanaatti hordofaa jirtanu kabaja guddaa qabdu kanatti aansuudhaan egaa barumsa kanarraa yookiinis immoo sagantaa guddaa kana irraa beekumsaa fi yaadolee gurguddaa akka argattan abdii guddaan qaba. Marree egaa barsiisonni keenya waa'ee hafuura qulqulluu, waa'ee hojii hafuura qulqulluu akkasumas immoo ayyaana kabaja Pharaklitos maal akka fakkaatu hundeeffannoo yookiinis immoo kitaaba qulqulluudhaan wal qabuudhaan yookiinis immoo wal bira deemsisuudhaan kiristaanota maraaf gaaffii isaaniitiif deebii laatanii jiru. Kanaafiyyuu waaqni Abrahaam, waaqni Isaaqii fi waaqni Yaaqoob inni nu barsiise maqaan isaa ulfaatu sagantaalee mana kiristaanaa Ortodoksii tawaahidoo kan hafan bira wajjin turaa isiniin jecha horaa bulaa.